As gubbaa waa meeqa dalaydee as ijoollee teenya tasi komandooti wal arrabsinee maal wal goonee gargaarsas dakki dawwalanii kaanis asii waan danda'amu gargaaree biyya sana achi fuutee kunoo bayaan faadha kan achi baase bayaaniif maafuzaadha jechuudha. Achi fuudhanii okay namni bayaanii fi maafuzaan achii fuudhanii sababa gandummaatiin eshi akka eshi yoo gandummaadhaan kan miidhan taate jennee achii fuudhanii dalagaa seenuu dadhabde sanagaa deemuu didde dalagaa gartee see meeqatti fidanii dalagaa takka seenuu didde ammas lammaffaa achi maafuzaa fi bayaan biraa deemtee ammas ijoollee teenya xiqqoo fi mandoo bira dheeyite maal godhe ammas as deebiteeti as arrabsaa turte ni yaadattan hundi keessan ni beeytanii ammas ijoollee teenya xiqqoo bira dheeyite maal godhe ijoollee tana harargee tana arrabsaa turte ni beeytan viidiyoo isii guutuu takka takkaan ni qaban gadiin isin yaasan takka takkaan arrabsaa turte waa meeqa dalagaa turte miyyoon baddeetii namni dalagaa namni tokko fayyaa jahan qabu dubartii isiin keenya qaamaan hamma nageessi guddina yoo taate humna yoo taate nama arba qabee lafa kuffisee gangalchuu danda'u isiin dubartiin isiin keenya iyyuu meeqaantamtu gajjee carraaqqatee dalagatee nama ta'ee jiraachuu jira. Hay sadaqaa barte miyyoon asumarratti as deemteetuma zinaan barbaadde dalaydee as deebitee sadaqaan habuusaa zinaan irraa baasa. Eenyu abbaa isiitti zinaa irraa buuse? San ta'uu hin qabu. Caalaa dhugaa san ta'uu hin qabu. Garuu immoo anaan dhaamsa tokkichaan asirraa dhaamuu barbaadu isii fi jechuu. Yaa'u record godhamuun isaa waan hin oolamne. Hin kana salamtii haatii isii ID hojjetteef hin kana sala jettee jirti. Yoo kana saltee eenyu maqaan isii lubbuyyee akka deemtee mana maadaamillee taatu gajjattee hojjettu. Because namni social media kanarra dhufee na gargaaraa jee okay jaamee takkaa lamaa sadii ol ka isii already wanta dabaree jira huduuda dabaree jira okay. Na garuu yoo ammaan tana hanga isiin bahara afaan jirtu kanarratti yoo waan wahii gootaniif wallahi dasna ja'an. Ani waan goonuuf ni jira natti fakkaattu mee carraa tokko tokko fudhadhaa dubbadhaa obaaliyyoo. Siidhaa wanti godhamuu qabu yoo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Caala mee eeg. Mucattiin akkam nagaa qabdani. Mucaa tana gaafa isiin duraa dhuftee asee tana namni maraa gargaaru sanan keessan dubbisee kootu natuu si gargaaraa Dubaay keessa jedhen dhageetta jaal ibsa. Dubaay keessa namni hin beekne baradha. Dubaay keessa yoo hin jabaatin dhiirruu hin ulfoofti ganaa rakkoo. Dhugaa isinii himaa. Hujii miti bar rakkoo ulfoofti dhiirri. Jabina si barbaachisa obboleessa kiyya mana madaamii hin dalagu mana madaamiin kabaja wanni gaafa biyyaa baatan maal karoorfattanii biyyaa baatan kaayoon teessan maali dalagatuumi akka dhufteen namni biirootti ol si darbu hin jiru akka dhufteen namni ummata si baatu hin jiru akka dhufeen wallaahi la'azim an nama dhiiraa bar akka dubartii gad jedhee dalagu jiraatin maal taate jaalibsaa Dubaay qoosa see taate akka.